الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa ilma namaa, mee if gaafadhu, mee waan uumamteef addaan baafadhu, hamtuu lakkisii toltuu hojjedhu, bakka hundattuu Rabbii sodaadhu, qalbaa diliidhaa mee daakuu dhiisi, gaafiidhaan qabaa mee naa deebisi, osoo dhowsinee addaan naa baasi. Ijaanii gartaanis ni dhageessa waan jiru hundaa addunyaa keessa, beeyladaan hundi nama bineensa qabaatee jira hundi wooyisa. Ati waa bilaash Rabbi sin uumne, nyaattee dhuguudhaaf sin jiraachisne, amanaa guddaa Rabbi siif kenne, beeyladaa wajjin siif fakkeessine. Mee waan uumamteef baruun dhiisini, dubbiin jabduudha hin laaffisini, hojii kee dhiistee hin gabroomini, khasaaraa guddaa of hin mudini. Halkanii guyyaa gorsi himama, hiika Quraanaa ni qara'ama, kan hadiisallee numa himama, jimmata khutbaan ni dabarfama. Sayoomiif barta yaa ilma namaa? Fedhii lubbuudhaaf hordofuu dhiisi, gosannaa dhachuuf irraa lakkisi, ajaja Rabbii of hin mudisi. Kan dhiisin bor gaafatamta, amanaa Rabbii beeyta salaata, kan tu hojjees manni jannata, waan lubbuun feete achi harkata, hulaa Rabbiillee banni daawwata, keessaa hin bahu achi jiraata. Mana keetillee keessumaa teessa, qabrii dukkanaa kophaadha teessa, firaasha qabdu biyya afatta, cinqiin qabriitu warsi raabata, haaleen keetil walit deebiti, haaleen keetillee funyaan hin baati, nyaata jawweedhaa taata achitti, cinqiin qabriidhaa waa taphaa miti, miizaanni dhufee irra dhaabbata, wanta leeydarraas ni qoratamta, qorannaa boodaas murtii kennama, kun azaabuma kun jannatuma, warri azaabaa fuulaan beekama, warri ajjeesaa fuulaan beekama, fuulli isaanii ni gurraachoma, khasaaraa guddaan barwal qunnama. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.